Maal je Qur'aanni? Fastaqim kamaa umirta waman taaba ma'aka walaa taxghaw. Istiqaamaa godhi, diinirra sabadhu, daangaan dabrin. Hizaabarra istiqaamaan tun si jabaattee, si oowwiftee daangarraa akkas hin baafne. Amrii Rabbi irratti akka deemu. Kanatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu ajaje. Maaliif? Istiqaamaa tanan diini kanarratti hin sabadha jechuudhaan waajiba biroo balleessinee daangarraa baafnee akka kararraa hin baane akka Rabbiin nu ajajetti akka qabannu jechuudha. Maali deemnee deemnee asliin istiqaamaa istiqaamatul qalbi ala tawhiid. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Ragga'iinsi duraa maali? Qalbiin keenya tawhiida Rabbi irratti sabatu. Ifraadullaahi bil ibaada. Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa ibaadaadhaan tokko goon. Laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lahu jen jala sarar. Gabbaramaan haqaa si malee hin jiru jen. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jennee hoggu 17 guyyatti baay'ilama seena. Yaa Rabbi si qofa gabbarra, suma qofa gargaarsifanna jennee harka itti kennine tokkichummaa Rabbii san irratti cichuu jechuudha. Kana istiqaamaa jechuun. Gizee muddamnus muddamuu baannus rakkoottis bal'ootti. Nuti akka ganda qaraa isaa turre. Gaafa duraa akkanaami akka amma jaarsa ta'ee si wajji haasoo kanaami. Darasaa oowwituu ibidda rabxullee taanee keessa dabarre dur. Ibidda rabnee ganda qub tokko dhaabnee karaa tokko deebifnee xiqqoo malee akkuma waan ajaja keenyaa goone ruku'uu fi sujuuduu malee dur. Guyyaa tokko soomana numaa akkana soomana fuffure haati dhiiraa takka deeraa booroo tana keessa kufte dur. Kufiinsa gatantaranii kufaniimi. Kufiinsa waa nama kuffisan tokko hin jiru. Kufiinsa san kufte duuba. Waanuma akkanaa kufte duuba. Jaarsi isii as nu wajji jira. Rakkanne nuti hundinuu duuba. Namittiin kufte ka nagayaan hojjaa nuu kennu jirtu. Namtichi keenya kun muddame amma. Jaarsi. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Jaarsa kana toohida qaraa isaa turre beek wajji qaraa turre karratti irkatan Allaha ka gabbaran Allaha akkana godhan Allaha nutillee wallee numa mudatiniinsa namtichi san illee komadhu beek amma du'e jedhanii rabbi rahmata isaa haa godhu isa komatu hin deemu beek qaalluun tun boochii jennaan namumaa irraan du'inii jeje isa sheekotiin tun boochii jeje tokko namuma firaatu irraan du'inii jeje tokko. Nutillee beeki wamaa ubarri'u nafsii inna nafsa la ammaaratun bissuu'i nuutu sabrii qabaa nuutu jayna jechuu kiyyaami. Tawhiida irratti ragga'uu jechuun maanaan aboo malli maali jedhan dur isaan hogga namni akkana ta'e bakka dhaqantu jira. Khabiiraa jira ganda keessa. Khabiira bira dhaqanii waarraa fidan. Aboo malli maali firraa haaji abalu bira je'e bar tokko wadaaja keessa. Ee bakka fayyaa warra kiyyaa jirtu hunda naa dhaqaa je'e bar namtichi. Amma maal jennaan nuti nama jaartiin isaa kufte. Dhiisi wanni kun toohiida dhiyoo tana si qaraafne wajji wal faalleysaa dhaaphu yoo jenne maaltu nu dhufa? Du'a warra kiyyaa feetanii jechuumaa dhufa. Wanni biroo hin jiru as. Hiikkan takka hin jirtu. Hayyee ittuma dhiifne. Namtichi ree gana ganda biroo dhaqee dawaa fiduu deema. Nutilleen jidduu sanatti waan beeynu goone oduu dawaan hin dhufin namtittiin fayyite. Amma dubbanne gaa nutis darasichi gaa amma milkaa'ee beeke amma. Ee miskiina darasa. Amma milkooyne gaa amma lafaa kaane duuba. Rabbi namitti nu fayyise oduu wanni sun hin dhufin. Amma si galee eega takka Rabbitti uf kennine akkana wakkanaami. Rabbiin kun bal'ottis, rakkottis, gammachuttis, gaddattis wa irraa hiikkanna. Akka saahiba kiyyaa san akka hin taane haala hunda keessatti tawhiida Rabbi irratti sabatuun istiqaamaa jechuun ta duraa tanatu. Rabbii itti amannee harkatti uf kennine san guyyaa rakkoo guyyaan rakkadhe naatu tiyya laallata, guyyaa lafti nagayaa immoo suma wajji jirra jenneetiimi ka harkatti kennine. Akkana akkanaami. Rakkoo fi bal'oo keessatti Rabbi tolee jenne subhaanahu wa ta'ala. Tawhiida Rabbi irratti, Rabbi beekuu irratti, Rabbi irratti irkatuu, tawakkul ala Allah, Rabbi sodaatu, gubbaa fi keessalleen sanirratti hidhatuutu istiqaamaa jedhama. Amma si galee, qalbiidhaan Rabbitti hidhatuu nu barbaachisa. Namni qalbiin isaa ziq jettee diinirra sabat, humnitti isalleen ziq jette. Jawaarihni, harki, gurri, ijji ajajamtuudha. Roora'iinsi qalbiidha, qalbiin matoora waa hundaati jedha. Roora'iinsi qalbiidha, roora'iinsa gurraa ka qaama. Wanni gurri itti nu ajajamuu dide, ijji itti nu ajajamuu dide, harki ajajamuu dide, garuma fedhe oli gadi deemu, gurri ajajamuu dide, qalbiitu amma dura hin ragga'ini duuba. So qalbiin ragaatte wanni kun gamana deemuu hin danda'u jedhaniin. Qalbiin mootii humnaati jedhan. Humna teenya tana hunda mootiin qalbii tana jedhan. Nabi alayhi salaatu wassalaam, laa yastaqiimu iimaanu abdin hattaa yastaqiima qalbuhu. Iimaanni nama tokkolleen sirraa'uu hin danda'u haga qalbii isaa sirrooytiti jedhan. Tolinni qalbirraayi. Qalbiin wayta si tolte iimaanni kee ni tola. Harki kee ni ajajama, gurri ni ajajama, arrabni ni ajajama. Amma wanni dachii tanarraa afaan itti wallaale akka kanaan jiru. Akka kanaan jiru. Istiqaamaan qalbii akkas jedhaniin. Iimaanni namaa sirraa'uu hin danda'u haga qalbiin sirrooytu. Qalbiin nama tokkoon sirrooytu hanga arrabni isaa sirraa'uu jedhan. Namni qalbiin isaa sirraawin arrabni isaa adaba hin qabu. Akkasuma irraa beeyta. Namni qalbiin fayyaa qabdu arrabni isaa adaba qaba. Iimaanni dhuguma saniin qalbiree yoo si jiraate arrabni ajajamaadha, gurri ajajamaadha, ijji ajajamtuudha, harki ajajamaadha. Waan lamaan harka laatee waan balleessu harki. Rabbi isaa sodaata, ajaja jala jira. ولهذا فسر أبو بكر الاستقامة في قوله إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. أبو بكر الصديق وقع آيات خنا فسر رضي الله عنه وأرضاه بأنهم لم يلتفتوا إلى غيره جيجان. ثم استقاموا جيتون ورا قم ربي ملي قروان بروم ملتين جادو. Warra gama Rabbii ufii malee waan biroo hin mil'atin ijaanuu jedha. Warra Rabbii fii qabatee karaa Rabbii ufirra deeme jechuudha hiikkan isaatii jedhe. Wasu'ila anil istiqaama, istiqaamaa jechuun maali? Diinii irratti ragga'uun maali yaa Abbaa Bakrii jedhaniin. Qaala allaa tushrika billaahi shay'a, Rabbitti waa sharrisiisuu dhabuudha jedhe. Rabbitti waa sharrisiisuu dhabuutu istiqaamaa jedhamaa jedha. Izan tawhiida irratti sabatuun, sabaanni tokko kan nuti barbaannu tawhiida irratti sabatuudha jedhaniin. Eega Rabbi qalbii namaa tiisee qalbiin sabaata argatte, humna teenyarraa wanni nuti akka gaaritti sabaata isiidhaa barbaannu arraba. Eega Rabbi imaana sii kenne, qalbii tanarra waa sii bu'an, Wanni akka inni ragga'u barbaannu, akka inni ititu barbaannu, akka inni sabatu barbaannu arraba jedhaniidha. Fa'innahu turjumaanul qalbi, turjumaanni qalbiidha arraba. Arrabaatu waan garaa namaa jiru maalirraa beeyta? Arrabarraa beeyta. Hammeenya yoo qabaate namni hammeenya isaa akkami beekuu dandeessa? Rabbi malee namni hin beekuuma jennee bara. Akkas jennee mii? Akkasii mii? Haasawa isaatii fi adeemsa isaatiin waan namtichi kun ta'e beeytan. Arrajulu waraa'a lisaanihii jedhan. Namni arraba isaa booda jira. Hanga ustee teessu namni waan isaa teessu beekuu hin danda'u. Namtichi kun homa inni ta'e hin beeknu, cal cal, khayrum sharrum ni rakkata. Namni waan ati taate beekuudhaaf akkasii beeku, waan ati taate beekuuf ni rakkata duuba. Ati dubbannaan waan ati taate si beeke namni. Haasawni bareedaan qalbii bareeddurraa baya. Haasawni nagayaa ka rahmataa ka waltahii qalbii nagayaa qabdurraa baya. Haasawni rakkoo badaan hamaan walin nama diru, ka nama diigu, ka nama facaasu qalbii fayyaa hin qabne irraa baya. Shakkuma takka malee. Haasawni kee kun sirraawuun qalbiin tee fayya qabdi jechuu garsiisa. Haasawan si fashallaan qalbiin fashalte jechuu garsiisa. Li'annoo karaaman biroon jirtu as. Namni arraba isaa booda jira jedhan. Hanga ati hin dubbatin namni waan ati taate si hin beeku. Dubbannaan waan ati taate si beeka. Masii galee, kullu inaa'in bimaa fi weelkaa tokko, qodaa tokko wama isa keessa jiru irraa qicatta. Waan qodaa keessa hin jiru ni qicaa. Qodaa daa'imaa yoo ta'e daa'ima irraa qica. Ka aananii yoo ta'e aannan qica. Ka farshoo yoo ta'e farshoo qica. Masii galee, san irraa qica. Akki jedhan ummanni keenya. Waan garaa keessa jiru arrabni hataa jedhan. Afaan Oromoo ni beektan yoo kitaaballee loqoda wallaaltan afaan Oromoo numa beektan isiniin kun. Waan garaa jiru arrabni hataa jedhan. Waan ati dhoysitee garaa keessa jiru gizee garii arrabni si harkaa baasa. Si galee waan garaa keessa jiru. Nama tokko kaati gowwoomsitu hin jirtu. Ani saafiidha, qomti tiyya sadriin tiyya saafiidha, arraba kana nan laalinaa, an keessi kiyya qulqulluudha jettee nama gowwoomsitu barbaaddadhutu. Nama akkasitti gowwoomsitu numa barbaaddattatu. Amma sii galee yoo gaaromminni garaa keessa si jiraate gaaromminaatu arrabarraa si baya. Yoo hammeenyi garaa si jiraate immoo hammeenyaatu afaan keetirraa bara. Akkasi beekna. Masii galee Rabbi nu haa tiisu. Dubbiin akkana fakkaatti. Arrabni akkas. Qalbii fi arrabni walitti qajeeluu qaba. Idaa asbaha qalbii tanaatu qaama namaa ajaja. Ilmi namaa hoggaa bariisifate jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ganama Rabbiin qaburraa hoggaa bari'e. Qalbiin humniti ilma namaa tun hundi isiidha. Gurra, ija, miila, afaani, funyaani, gurra, qalbii hadarti jedhan. Nabii jaabeef sallallahu alaihi wasallam ittaqillaa arraba kanaan. Kulliin aadaa ilma namaa arraba kana hadartii jedhan. Gurra, ija, harka hundi isaa arraba kana ofirraa kadhatan ganama bari'urra. Nabiin akkan nu jessala nuutu hin dhageenye malee aboo ittaqillaaha fiinaa. Yaa aboo waa'ee teenye tana keessatti Rabbi sodaadhu yaa arraba. Yoo ati qajeelte nuti ni qajeella. Yoo ati jallatte nuti ni jallanna. Numa kana rahmatuma nuu godhi Rabbuma sodaadhu. Waan arrabni dubbateef qaamni cafaqama. Amma si galee ati wanni ati wayiin balleessite maali? Arraba. Ka tumame yoo? Qaama kaantu tumame. Mashuuf gaddaafaa arrabaa beek. Ufii waan dalage dalage gabbiinaa kanatti ol deebi'eetuma taa'a inni ulaa cufatee. Namni saatta'u eenyu? Ka saatteessan. Takka harki si caphee, miilli si caphee, mataan si fottoqee, inni immoo hin tuqamne achuma taa'u jira. Amma sii galee? Tanaaf harkaa fi gurra miilli kun hundi aboo Rabbi sodaadhu gaddaafaa nun naqin. Yaa boo yoo ati qajeelte nuti ni qajeelna. Yoo ati badde ni banna. Yaa boo nun balleessini. Ja'anii arraba kadhatanii arraba dubbii laafaa hin se'in arrabni rakkoo arraba irraa argamtuuni bultiin diigamtee saahibni wal dhabee hawaasni diigamee dowla irraa dowlatti diigamee biyyi wal wanni itti balaan duniya irratti hin buute kijiba irraa kaasi abbaan rakkoo sanii asirraa kaate rakkoon ilaa furmaata dhabde tun hundisi abbaan isa tun. فإذا استقام قلب العبد hoggaa qalbiin nama qajeelte arrabni si qajeele San booda irraa hafaa humna teeti ibaadaa Rabbii irratti tiiysuudhaaf qabsooyta. Gurrallee waan hin taane irraa eeyda. Ijallee waan hin taane irraa eeyda. Harkallee waan hin taane irraa eeyda. Miila bakka hin fakkaanneen hin dhayxu. Bakka Rabbiin jibbuun hin dhaabbattu. Kennaa Rabbiiti miilli kun. Nama meeqaatu guyyaa keessaa miila dhabee manarraa gad ba'uu dadhabe. Rabbiin sii kenne. Balleeysiif sii hin kennine. Nama meeqaa gurra dhabee guyyuma tokko silaa waa dhagayee ja'ee duniyaa tanarraa hawwa. Gurra kee kana waan agarteen hin caqasin. Ija tana Rabbiin sii kenne. Nama meeqaatu odoo guyyuma tokko ifaa duniyaa kana argee jee hawwuu jira. Kennaa Rabbiiti wanni kun. Rabbumaatu nuu kenne. Fudhatuu danda'a. Nama garii ammaa isii ija dhabee ka duniyaa tanarra jiraataa ture hedduu beekta atuu ganda keeti jiru. Iza wanni kun kennaa Rabbii hoggaa ta'e, Rabbiin qalbii yoo si wayyeesse, arrabni xiqqo si wayyaaye, humna tantee tana eeguu qabda. Ma'siyarraa fagaatuu, haala hunda keessatti xiqqoo fi guddoo waan Rabbiin nu ajaje dalaynee waan biroo irraa fagaatuu. Namni afaanin himate immoo annahu istaqaama alaa shar'illaah. Ani shari'aa Rabbii irratti qajeele jedhe. Zaahirri immoo isarraa nuti agarru waan inni afaanin ji'u san ka faallessu yoo taate gizee garii inumaa'u attaqwaa haa hunaa siin jee duuba. Marboo sodaan zaahira ati ilaaltu kanaami sodaan Rabbii bara as keessa jirti jee. Namtichi zaahira kana immoo waa balleessaa jira. Harkaanis ni balleessa, afaaninis ni balleessa, waa hunda godha. See obboleessoo maali yoo jette attaqwaa haa hunaa jee. Sodaa Rabbii jechuun barboo dubbiin keessa waan jedhan takka hin dhageenye. Rabbiin gubbaa miti keessa nu laala. Warra keessan dhageessee miti. Idan keessa dhuga keessa nama laala gubbaa yoo. Akki ja'an, Inna Allaaha laa yanzuru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikumii jiraa beek. Ilaa quluubikum jedhaniin usanii bar. Ilaa quluubikum jechuun bar waan feete harka kanaan ooftus, arraba kanaan waan feete jettus, bakkititu Rabbiin keessuma si laala. Ee, tuni waan nama jalaa dhokataniini, baabaa kiyya. Li'annahu dhuga namni keessan beeku jalaa dhokatumaaf waan ijibbaata godhan malee, hadiisni akki jiru Rabbiin qalbii teessanii fi hujii teessan laala jedha. Wa a'maalikum san irraan dhiisin, gizuma fedhee huju. Rabbiin ka laalu hujii teessanii fi qalbii teessan isin laala. Nam tokko zaahira waan fedhe godhaa, ani keessi kiyya akkana yoo jeelle, jechi isaa sun jecha dharaa ta'a. Maaliif? Namni keessi isaa tole, mukni dhaabamee, jalli dalagamee, madaabaraan itti godhamee, bishaan itti godhamee, akka gaariitti bareede yoo muka firii dhalu taate, firii dhaluu qaba. Gara hoogganaafi. Yoo waan kana hunda argatee firii dhaluu dide hoo? Mukni sun fayyaa hin qabu jechuudha. Masii galee, wanni keessa namaa jiru gubbarratti mul'ata jechuudha. Iimaanni qalbii namaa jiru humna namarratti mul'ata. Gurri ajaja Rabbii malee hin deemu. Ijji ajaja Rabbii malee hin deemu. Harki ajaja Rabbii malee hin deemu. Arrabni ajaja Rabbii malee hin dubbatu. Maal agarsiisa kun? Namtichi kun keessi isaa bareeda jechuu agarsiisa. Kanaaf keessaa gubbaa wal nama dhabuun hin ta'u. Wanni nuti beekuu qabnu, akka amma an haasa'u kanatti, akka amma teenyee haasofnu kanatti, yaa dhiiroo, eenyumaatu waan kana danda'a? Akka sheeticha haasa'u kun eenyumaatu kana danda'ee deema? Eega akkas taate ree, eenyumaatu najaa bahaa'u yoo dubbiin akkana taate? Akkas nama jechisiisaa beeku. Yoo dubbiin akkas taate ree, nuti akkuma Rabbiin nu beeku jirra. Maaltu najaa bahaa'u jechulleen nama yaachisaa beeku. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaatiin ajaja gabrichatti kennee, akka gabricha kana gargaaru, akka gabricha kana karaa sirriirra isa kaa'u, akka karaa sanirratti isa gargaaru baay'ilama fudhate Rabbiin.